Dhiroo biitti tuni biitti amma jirtu tun takuma lama kudha saddeet duraatiin totally adda. Tabiraalii ishee Itoophiyaan an biraa hidhamee fi itti bahee dachee adda. Dachiifsanii. Tarsiimoo tokko baasuudhaaf haala qabatamaa hawaasa sanii haala qabatamaa naannoo sanii biyya sanii mootummaa sanii sirna sanii sirriitti hubachuu barbaachisa. Jijjiiramoota afur observe godhe ilaalee isin himuu barbaadarra. Waan hoggaa gubbarra ilaalan mul'anne garuu siyaasa biyya sanii hawaasummaa biyya sanii fundamentaalii jijjiiree jira sirni amma jiru kun. Tokko commercialization of politics. Biyya sanitti siyaasaan shilingii sumuni taate amma. Dur biyya san keessatti namni aangoo qabachuu ka barbaadu obbo Abalu jedhamuu fi Ato Abalu jedhamuu fi aangoo qaba bulchaa aanaati bulchaa godinaati daanyaadha jedhamu staatusiif psychologically staatusiif. Amma maaltu dhufe namni amma aangoo ka qabatu purely for financial reasons. Namni duri aangoo ka qabatu aangoo ni qaba. Inni bar bulchaa waan kanaati. Inni bar daarektara waan kanaati jedhamu dhufe. Amma akkasii miti. Namni amma aangoo kan qabatu ittiin sooramuudhaaf maallaqa ittiin qabachuudhaaf. Amma namni ministeera raajaan qabu. Amma namni kantiibaa magaalaa baddeessaa ta'uu isaa wayya ministeera ta'uurra ministeera tokko ta'uurra. Nama amma ministeera ta'uuf caccabuun agartu. Nama kantiibaa ta'uudhaaf deemu agarta. Isriilii reconfigured kan itti aayetiin ilaale sirriitti. Sirni ammaa kuni siyaasaa biyya sanii commercialize godhee jira. Amma yoo gartan Finfinnee keessatti naggaateen ciccimaan warri waa'ee maallaqa bulchitoota biyya sanii amma even sadarkaa gadi aanaarra jiran galaaltanii hoggaasii wajjin ta'anii haasayan barcaa irratti haa taatu taasisatti bakka feetetti deeqa shan booda siyaasaan haasayan deeqa shan booda maallaqa haasayan waan cheenji tokko kan hin arge kuni siyaasa biyya saniitiif nageenya biyya saniif rakkoo uumaa jira. Namni waa'ee siyaasaa waliin haasa'ee waa'ee ideoloojii waliin dibeet gochuun hafeeti waa'ee imaammataa dibeet hafeeti transaakshinaal qofa akka ta'u meeqa naa kennita meeqa baasa fakkeenyaaf bulchaa aanaatirraa bulchaa godinaa seenuudhaaf maallaqa guddaa makfaata allabbe. Kuni gara fuuldura baay'ee na sodaachisa. Biyyattiis uummatas humna alaatiin waan saaxilu natti fakkaata. Maaliif kompetiishinni eliitii bulchiinsaa jidduu jiru aangoo wal caaluudhaaf osoo hin ta'in qabeenya wal caalu yoo ta'e qabeenyaan wal caalu irratti fuulleffatu. Risoorsii biyya sanii immoo hedduu limited waan ta'eef dantaa biyyaa dabarsanii gurguruudhaaf waan saaxilaman natti fakkaata. Waan tokko tokkos argaatiin jira. Sansaan tuttuqee deebi'ee zabdiyyaan bu'u garuu dantaan uummataa dantaa hawaasaa wanni jedhamu namni siyaasaa ka seenu public interest idhaaf osoo hin ta'in purely financial interest idhaaf ta'aa deemuun kun by the way amma OPDO fi yaadee qofa kan hin jechaa jiru. Even namoonni qabsoo keessa yeroo dheeraa turan hidhamanii cabanii miidhamanii waggaa laalan hiriyaan isaa duroome mana ajaa'ibaa qaba. Makiinaa oofaa san qofa osoo hin ta'in bakka biraatti immoo mana qabaa dachii qabaa namnummaan qabsoo keessa tures aboo maaliif irra akkadda jee gara waan kana dabalamuutti argaa jirra jechuudha. Kalamaffaa PRization kan jennu biyya san keessatti wanni dalagamu hundi gaafa yaadee geegalee amma garuu saffisaan dabale. Kunis maali? Projektiin tokko waggaa dalagamu jireenya uummataa jijjiiruudhaaf biyya guddisuudhaaf osoo hin ta'in daily news yeroodhaan just guyyaa saniif namni sun ittiin faarfamuu mootummaan sun ittiin faarfamuu irratti fuulleffata jechuudha. Projektoota waggoota afran hojjetaman yoo ilaalte fuulleffannaan guddaan bilijilichi irratti ta'e. Amma bara qondaalli hundi Facebook armii mataa ofii qaba. Qondaalonni amma Oromiyaa irra jiran federaal irra jiran yoo ilaaltan nama 45 kamin deessantu jira ka Facebook irratti waan magaarii isaanii faas footuma isaanii maxxansaa fi ooluu qaban. Xiqqoo waggaa waa dalagan waan san godhuuf kun PRizationiin kun namni waan substantiif ta'e waan qabatamaa ta'e hojjetu irratti osoo hin ta'in waan guyyaa har'aa ummanni haasa'uu danda'u ummanni ittiin faarsuu irratti akka fuulleffatu. Sadarkaa mootummaatti illee sadarkaa qondaalaatti illee. Kabiraa jijjiiramni arge anti intellectualism. Dhaloonni nu duraa sanii keessattuu dhaloonni 70moota 60moota keessa ture sun beekumsaaf kabaja qaba ture. Numaa xiqqoo keessa dabran turan. Namni hedduu dibeet godha ture, hedduu waliin morma ture, yaada kitaaba adda addaa dubbisa ture, seeliidhaan deema ture, beekumsaaf gatiin guddaa ture. Amma waggoota afran kana hayyoota ofirraa dhiibuu, hayyoo beekumsa xiqqeessuu warri beekee homaan finne yoo agartan miidiyaa mootummaa irratti illee manidhaa keessa ta'eetiin namoota sadii ka PhD qabu. Warra PhD qabu kan arrabsuun arge. Beekumsa argachuun dhiphoo akka nama godhu, shaaloo akka nama godhu. Duula intensive godhametu godhame. Imaammanni biyyaatis tarsiimoon bahus qorannoof qo'annoo irratti osoo hin ta'in hawwii fi wishful thinking irratti akka ta'u godhe. Wannummaan cawusin guguufatee rakkoo keessa seenneef tokko wanti godhamu karoorri bahu imaammanni bahu tarsiimoon bahu qo'annoof qorannoo irratti hubannoo irratti sirriitti gadi fageessanii irratti mari'achuu irratti osoo hin ta'in gubbaa garaaf godhanii deemuu irratti fuulleffatan. Biyyi sun biyya sabaa sablammoota 70 wayiiti. Gaanfa Afrikaa keessa jirti. Haalli addunyaa jijjiiramaadha. We are functioning in a complex system, rapidly changing global order keessa deemaa jirra. Kan haasa'uun fedhu amma warri biyya san bulchu. Waan mataa nama cinqu haasa'uun barbaadan. Waan mataa nama yaachisu haasa'uun barbaadan. Waan ajaa'ibaatti dhufe bara. Amma waggaa xiqqoo waan tokko substantiif ta'e. Waggaa amma yaada wayii dhiyeessu. Ragaa yaada sanii maal yoo ta'an deebii kennuun barbaadan.
San qofa son ta'in nama gaafii critical ta'e gaafatu. Nama yaada dhiyeessu. Namoota xiqqooma yaada qaban akka maraasaatti ilaalu, akka farra misoomaatti ilaalu, akka gowwaatti ilaalu sadaffaadhaan akka baddaa kun. PR irratti hedduu fuulleffatte propaganda qofa irratti substaansii osoo hin qabaatin lammaffaa immoo hayyummaa xiqqeessuu irratti emotionally onneen deemuu ol kaasuu irratti fuulleffatamu agarta. Kuni rakkoo biyyattii salphisanii akka ilaalan. Gidaara san nin cabsettee deemnaan cabsee deemuu dandeessa. Osoo hin xiinxaliin maalirraa ijaaramee osoo hin laaliin deemtee waa hundi cabsuu dandeessa yaadni jiru kun predominant ta'e dhufe. Kun biyya san diigaa jira beektaa waan qondaalonni dubbatan kana carefully hoggaa laaltan waan isaan hojjetan hoggaa laaltan waan hin bilchaatin waan itti yaadamiin xaxama biyyi sunii fi naannoonni sun keessa jiru sirriitti xiinxalanii karaa filachuu osoo hin ta'in akkuma itti dhufetti akkuma billichitti jeetti itti deemuun aadeffamee dhufe. Mootummaa qofa keessatti miti. Contagious ta'ee jira yaadno kun. Nama hojii hoggaa gatteessee xiqqooma waan substantive ta'e. Maali wanni amma jettu kun theoretical background isaa maali? Muuxannoon biyyoota biraa maal fakkaata? Hoggaa jetteen awwoogaa kun bara yuunivarsiitii miti siin jenna. Kun siyaasaadha siin jenna. Siyaasaan shira malee waan sirriitti itti yaaddee itti cinqamuu qabdu miti siin jenna. Barqasii fi yuunivarsiitii barsiisiif osoo hin ta'in waan kana geggeessii fi inuma geggeessi qofa osoo itti yaadin. Rakkoo biyya sanii rakkoo diinagdee biyya sanii akkasuma isaan diinagdee itti fiiksi godhuudhaaf yaalan yoo laaltan. Dhugaan eegan bahee booda qondaalota tokko argeen ture. Biyyi sun lola waggaa tokkoo fi walakkaa namni 500 fixe keessaa warra hogganan fakkaatan. Akka wata kan ta'in sitti haasayan. Maaliif jee hoggan laalu anti intellectualismiin maalitti ergee waa hunda salphisanii laaffisanii akka laalan godhee jechuudha. Jijjiiramni sadaffaa ani arge keessattuu anti intellectualismiin kun maal godhee nama amansiisuudhaan osoo hin taane sodaachisuudhaan bituu. Namoota carefully mee Amaarri maal barbaada, Oromoo maal barbaada, Tigreen maal barbaada, Walaayitaan maal barbaada, mee waan inni barbaadu jidduutti hafiinu jechuurra wal jibbaa fi wal shakkii jidduutti naquu irratti akka fuulleffatamu godhe jechuudha. Even Oromoo jidduuttu hoggaa gaafiin tokko ta'e maaliif gaafiin kan ta'e? Balaan takka kaatee maddi balaa kanaa maali? Kan yoo goone maaltu ta'a? Jaanii ilaaluun hin jiru. Waraanuma itti erguu taate jechuudha. Ibidda belbalaa turuu jiru irratti ibiddi kun maa belbalaa? Force cruelty. Wanti haareenii hoggaata asaanaa kana dhufee gara jabeenya namaati. Humna hidhate qofaa miti mootummaa gaafii warra reerolaa qofaa miti. Gara jabeenyi dhufe. Viidiyoo amma intarneet irratti agartan kana kareeffa guban ka lubbuun guban bakka takka qofa miti kataa jiru. It is happening across the country. It is happening across the country. It is being done by all actors. San qofaa miti. Isinuu itti seenuu jirtan amma kana maal desensitize ta'e namni. Nama lubbuun guban arganii guyyaa tokko faasaa namni. Guyyaa lammataa bira kute. Cruelty waan biyya san durin jirree wani kan tokko jiraami. Durin jirreen biyya san dhufe jira. Kuni maal godhee kufaatii diinagdees dhumaatiin namaas diigamuun biyyaatis akka waan normaal ta'etti hawaasnis mootummaanis sirnis akka fudhatu godhee jechuudha. Amma rakkoo biyya sanii nama biyya sanii irra faranjii hojii gaa haasa'u galaaf dur rakkoo ta'e nuuf galaa beekta faranjiidhaa hubachiisu nutti ulfaata ture. Amma daqiiqaa 5 keessatti faranjiin biyya feetee rakkoo biyya sanii ni hubatte hoggaan ittiin. Namni biyya sanii garuu normalize godhe cruelty hammeenya cruelty kana fudhatee normalize godhaa dhufe jechuudha. Maaliif hin kana sanitti hima? Akka hawaasaatti akka biyyaatti akka uummataatti feezii haaraa keessa seenaa jirra. Kan akkamitti keessaa baanan gaafii guddoodha. Amala namoota amala hooggansaa amala sirnootaa jijjiiruudhaaf incentive sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Incentiviin dura qondaalota sirna wayyaaneetii, sirna dargiitii, sirna Haayila Sillaaseetiis irra qabsaa'uudhaaf xiinxalliin fayyadamaa ture suni sirna bilchiginaa kanarratti hojjetu. Eliitii daangaan isallee clear hin tahin immarji godhaa dhufaa jira. Recommendation ani qabu hayyuunis hooggansi siyaasaatis biyya san seef godhuu barbaade siyaasa deebisuu qaba. Siyaasni du'ee jira biyya san keessatti. Ol kaasuu qabna amma. Marii biyya sanii dhimma imaammataa irratti, dhimma tarsiimoo irratti, dhimma diinagdee irratti, dhimma fayyaa irratti, dhimma barnootaa irratti. Biyya san amma PhD'n dachii dhiphiftee jirti. Dhiifama naa godhaa doktoroonni keenya. PhD'n bitamee heddummaatee tuuffatame. Sirna san warri maanupuleet godhuu barbaadu immoo kanatti fayyadamee ilaalu inni bara PhD qaba garuu maqaa isaatu sirreessee hin barreessu hin jedhu. Duraa isaanuma itti kenne PhD. Deebisee immoo sanitti fayyadamanii ta'ee hoggaa meeqa xaaree PhD argate doktor Seem doktorummaa isaa maaliifin siyaasa guyyaa dhiisee waan akkanaa sanitti babeetu rakkoon akka Oromoottis akka Itoophiyaattis akka gaafa Afrikaatitti illee deemaa jiru. Hoggansa xiinxala gadi fagootti hin amanne complex system laaluun barbaanne qabaachaa. Hoggansa dantaansaa guddaan kabaja siyaasaa takkaa dantaa uummataa osoo hin taane shilingiif sumurii ta'e bakka jirutti. Hoggansa dhumaatii uummataatiif kufaatii biyyaatiif disensitize ta'e qabaattee rakkoo keessaa bahuun baay'ee ulfaataa ta'a. Maaliif tokkoffaa rakkoo san hubatu lammaffaa rakkoo san shilingiif sumurii saniin suphaa jee yaada. Kanaaf bakka rakkoon jirtutti maallaqa itti naqaa jechuudha. Hoggaa xiqqoo jee maallaqni irratti kanaafuu maal godha osoo itti yaadin biyya biraatirraa ergifachuu liqeeffachuu dhaqaa jechuudha. Xiqqoo booda biyyattiin humnoota alaatiin weeraramtee qabdiin nyaatamee rakkoon biyyaa harka lammiilee biyyaatii bahee
harka qaamota alaa seenaa jira jechuudha. Isin qalaa booneen jechuudha. Waggaa afran har'aa rakkoo Itoophiyaa furuun irra laafaa ture. Irra caalatti domestic actors turre. Har'a wanni Oromoo irraa eegamu xiqqoo lash godhee eessaa kaanee eessa geenye qofa osoo hin ta'in dhiiroo sirna akkamtu nu dura dhaabbataa jira. Social, economic, political security transformation naannoo sanii maal fakkaata ka jedhu itti yaadee bilcheessee itti deemuu qaban jedhee yaada.